tasa yookiin itti yaaddee yookiin immoo carraan siif kennamee yookiin carraan siif godhee waltajjii gubbaa dhaabbattee haasawa taasisuuf yookiin carraa hojiitiif nama fuuldura dhaabbattee intarvii ta'uudhaaf yoo onneen kee haala hin baratamneen si dhaate, yoo miilli kee si hollate, hidhiin addaan siif banamuu didee, arrabni kee yoo ol seedhe, harki kee yoo si fuure, ijji namoota ati dura dhaabbattuu akka baatiriitti yoo sitti ife, yaadni kee sun hundi akka fixeensa ganamaatti yoo si keessaa bittinnaa'ee dhabamu sitti dhaga'ama. Miirri kun kan isinitti dhaga'ame si qofaa miti. Qorannoon akka jedhutti yoo ta'e namoonni baay'een kan sodaatan du'a caalaa waltajjii gubbaa dhaabbatanii nama fuulduratti haasawa taasisuudha. Saayinsiinis sodaa kana giloosofoobiyaa yookiin dandeettii sodaa tokko malee nama fuuldura dhaabbatanii haasa'uu dadhabuu jedheeti waama. Taateen kun kan hundi keenya itti rakkannee keessa darbinee fi ammas hedduun keenya itti rakkachaa jirrudha. Garuu ka beekuu qabdu yaadni kee hangamuu yaada ifaa fi yaada furmaataa yoo ta'es hanga baaftee nama biraan hin ga'initti ifaa gaanii keessaati bu'aa tokkoyyuu hin qabaatu. Rakkinni kun waan salphaa jedhamuu miti. Jireenya keessatti gatii baay'ee si baasisiisuu kan malu diina keessoo keetiiti. Sababa nama fuuldura dhaabbattee haasawa taasisuu sodaachuu kee qofaan balballi carraa siif baname si irratti cufama. Yoo barataa taate gireediin kee gadi bu'a. Hojiidhaaf dorgomtee waan hunda erga darbitee booda sababa sodaa kanaatiin qofa intarviyuu kuftee carraa dhabda. Hojjataa taatee sababa kana qofaaf gatii fi ilaalcha ati nama fuulduratti qabdu gadi bu'a. Daldalaa taatee gaarummaa mi'a keetii himuu dhabuudhaan qofa hamma guddachuu fi hamma gahuu qabdu galma kee irra osoo hin gahin hafta. Namni hunduu dandeettii nama fuulduratti dhaabbatee onnee guutuudhaan haasa'uu kan waliin dhalate hin jiru. Namoonni bebbeekamoon addunyaa kana haasawa isaaniitiin booji'an kabajaa fi jaalala guddaa addunyaa kana irratti argatan dandeettii kana waliin hin dhalanne. Dandeettii kana baratanii, leenji'anii, sodaa kana cabsaniiti kan iddoo kana gahan. Viidiyoo kana keessatti haala sodaa kana cabsitanii keessa baataniin akkasumas haala waltajjii kamuu irratti yaada keessan sodaa tokko malee walabummaadhaan ittiin ibsattan, haala dhiibbaa uumuu fi karaa bilchina qabuun ittiin ibsattan, haala dhiibbaa uumuu fi karaa bilchina qabuun nama fuuldura ittiin dhaabbattan iccitii saayinsii 10 isiniif qabadhee dhiyaadheera. Baga gara Fearless Voice YouTube chaanaalitti nagaan dhuftan. Iddoon kun iddoo yaada jijjiiramaa hedduu itti argattanidha. Akkasumas itti isin gorsinudha. Chaanalii keenyaaf haaraa yoo taatan garee mo'attootaatti ida'amuuf subscribe, like akkasumas notification batanii keessan on godhaa. Viidiyoon kun jireenya keessan jijjiiruuf iddoo ka'umsaa yookiin turning pointii ta'uu waan maluuf viidiyoo kana hanga dhumaatti dhageeffadhaa. Dandeettii akka leencaatti sodaa tokko malee namoota fuulduratti haasa'uu akka horattuuf iccitii saayinsii gurguddoo qabxiilee 10 qabu kan irraa waan baay'ee barbaachisoo ta'an akka argattan shakkii tokkoyyuu hin qabu. Keessattuu qabxiin inni 9ffaa fi qabxiin inni 10ffaa baay'ee barbaachisoo waan ta'aniif viidiyoo kana hanga dhumaatti dhageeffadhaan affeerraa kenna. Viidiyoo kana like akkasumas share gochuudhaan eegalaa. Amma gara qabxiilee gurguddoo 10tti osoo hin darbin dura barbaachisummaa dandeettii sodaa tokko malee namoota dura dhaabbatanii haasa'uu isinitti haa himu. Osoo akka tasaa yaada addunyaa kana jijjiiruu qabaatte yookiin yaada biizinasii guddaa wayii qabaatte hanga yaada kana baastee dubbattee namoota hanga'uu hin danda'iniitti nama yaada tokkooyyuu hin qabne irraa garaagarummaa tokkooyyuu hin qabdu. Haasofni dildila ati eenyu akka taatee fi ija addunyaan ittiin si ilaaltudha. Kana jechuun ati nama cimaa taatee sababa sodaa keetiitiin addunyaan akka nama dadhabaatti ittiin si ilaaluu malti. Injifannoon kee dabarfamee nama birootiif kennamuu danda'a. Iccitiin milkaa'inaa inni guddaan tokko dandeettii hawaasa fuulduratti sodaa tokko malee walabummaan dubbachuuti. Kanaaf dandeettiin kun kan abboota amantii geggeessanii yookiin kan warra siyaasaa qofaaf kan fayyadu osoo hin ta'in jireenyaaf, daldalaaf, walitti dhufeenya hawaasummaa fi maatii keessattis baay'ee gargaara. Yaadaa fi miira kee karaa salphaa ta'ee fi hubatamuu danda'uun ibsachuun baay'ee barbaachisaadha.
Namoonni gurguddoon addunyaa kana haasawa isaaniitiin booji'an kabajaa fi jaalala guddaa namoota biratti horatan kanneen akka Abrahaam Lincoln, Neelsan Maandeellaa fi kanneen kana fakkaatan addunyaa ka booji'aniin meeshaa waraanaa osoo hin taane haasawa yaada isaaniitiin. Osoo daldalaa taatanii yoo haasawa keessaniin kastamarii hin injifanne, hoogganaa yoo taatan hojjettoota yoo ittiin hin kakaafne, gaa'ila keessatti maatii wajjin walitti dhufeenya gaarii ittiin uumuufis haasofni furtuu gaariidha. Haasofni hoggansa, haasofni dhiibbaa uumuudha. Haasofni onnee keessatti firii yaadaa gadi dhaabuudha. Waa'ee isaa hangana erga jennee booda waltajjii haala kamiin dhuunfachuu akka dandeessu kan isin barsiisan, ofitti amanamummaa keessan kan guddisan gara qabxiilee 10tti darbina. Qabxiin inni jalqabaa dhageeffattoota kee beekuudha. Afaan isaanii beekuun karaa jalqaba onnee dhageeffattoota keetii ittiin boojituudha. Yeroo haasawa taasiftu xiyyeeffannoon keenya yaadni keenya maal jedhaa osoo hin ta'in dhageeffattoota irratti ta'uu qaba. Dogongorri hedduun namaa dalagu isa kana. Dhageeffattoota kee umrii fi haala barnoota isaanii irratti hundaa'uudhaan addaan baasi. Fakkeenyaaf jechoonni dargaggeessa biratti itti fayyadamnuu fi manguddoo biratti itti fayyadamnu imeejiin inni sammuu isaanii keessatti uumu gargar ta'uu mala waan ta'eef uummanni akka si dhagahaa jiran beekuun ofitti amanamummaa kee guddisa. Wanta itti aansitee dubbattuuf immoo kaka'umsa siif ta'a. Yoo kana hin goone garuu dhageeffattoonni kee xiyyeeffannoo siif kennuu dhabuun ofitti amanamummaa kee gadi buusuun yaadni kee akka si jalaa bittinnaa'u taasisa. Kun immoo yaada haasa'uuf baate osoo hin xumurin, yaada ibsachuu qabdu osoo hin ibsatin waltajjii irraa bu'uudha dandeessa. Kanaafuu dubbataa cimaa ta'uuf kanneen of gaafadhu. Dhageeffattoonni kee eenyu fa'a? Maal fa'a dhaga'uun irraa barbaadu? Dadhabinni isaanii maali? Ciminni isaanii hoo maali? Ana irraa hoo furmaata akkamii eegu jedhii of gaafadhu. Gaaffii kanneen yoo deebistanii fi dhageeffattoota keessan hubachuu yoo dandeessan salphumatti onnee isaanii keessa seenuu fi nama fuulduratti dhaabbii yookiin ijjannaa gaarii qabu ta'uun nama sodaa tokko malee nama fuulduratti bilisaan dubbatu ta'uu ni dandeessu. Qabxiin inni lammaffaa haasawa kee tartiibaan qindeessi. Yaadni keessan kan bittinnaa'e yoo ta'e dhageeffattoonni akka nuffan taasisa. Kanaafuu haasawa kee tartiibaan qindeessuun yaadni kee akka wal keessa hin laaqamneef si gargaara. Yaada kee wal keessa dhahuun immoo burjaajja ofii fi hawaasa itti haasofni biratti uumuu ta'a. Sammuun namaa kan fudhatu ragaan tartiibaan yoo isaaf dhiyaate qofa. Haasofni tartiibaan hin qindoofne akka oomisha galabaan ol makeeti. Yaada ijoo yaada kaan irraa adda baasuun baay'ee ulfaata. Kun immoo xiyyeeffannoo dhabuu fi burjaajji akkasumas fedhii haasawa kennaa jibbuu hawaasa irratti uuma. Nama haasawaan nama booji'u ta'uuf seerota sadeen kanneen fayyadami. Jalqaba haasawa kee dubbii dhageettiif nama hawwisiisaniin jalqabi. Lammaffaa yaada ijootti aansi. Dhuma irratti jechoota nama biratti dagatamuu hin dandeenyeen xumuri. Yoo kana gootan yaadni keessan galma ga'a. Jalqaba hanga dhumaatti nuffii tokko malee xiyyeeffannoo guutuun si caqasu. Qabxiin inni sadaffaa haasawa kee seenaa hawwataadhaan dabaali. Namoonni dhugaa fi lakkoofsa dafanii dagatu. Seenaa yoo ta'e immoo hin dagatamu. Kanaaf haasawa keessan keessatti seenaa keessan yookiin kan namoota beekamoo mata duree haasawa keessaniin wal qabataniin yaada kee dabaali. Dhageeffattoonni haasawa keessan dagachuu danda'u. Garuu seenessa ati gooteef gonkumaa hin dagatan. Kunis ofitti amanamummaa kee ol kaasuun sodaa nama fuulduratti qabdu irraa balleessa. Qabxiin inni afuraffaa sochii qaamaa kee to'adhu. Jecha haasawa jedhu duuba jechi cal'isaan tokko jira. Innis sochii qaamaa keeti. Parsantiin 55 sochii qaamaa irratti kan hundaa'edha. Waltajjii irra dhaabbattanii morma cabsitanii yaada miidhagaa kamuu osoo haasoftanii namni isin amanu hin jiru. Sochiin qaamaa anniisaa yookiin inerjii kan yaada kee haasawaan gara dhageeffattootaatti dabarsuuf si gargaarudha. Yaada ati dabarsuu fi barbaadde miira waliin akka si irraa dhaalaniif gargaara. Waltajjii irra yoo dhaabbattan namoota hunda ijaan irra deemaa hanga haasofni kun anaaf dubbatame jedhanitti. Qabxiin inni shanaffaa sagalee fi callisa kee fayyadami. Sagalee wal fakkaataa tokko qofaan haasa'uun dhageeffattoonni akka mukaa'an yookiin
hirribni akka qabu isaan taasisa. Akkuma muuziqaa sagaleen kee miira haasawa keetii waliin furdachuu fi qallachuu, ol ba'uu fi gadi bu'uu qaba. Iddoo adda addaatti immoo seera callisuu baradhu. Yaada guddaa fi barbaachisaa ta'e erga gootanii booda turtii sekondii 3 callisuudhaan namoonni haasawa kee akka xiinxalan godhi. Callisni nama isin dhageeffataa hin jirre dammaqsuu fi akka isin dhageeffatu gochuufis baay'ee gargaara. Qabxiin inni 6ffaa xiyyeeffannoo ofirraa gara ergaatti jijjiirudha. Irra guddaan sodaa haasawaa kan uumamu namni maal naan jedhaa, uffannaan kun irraa bareede moo na irraa hin bareenne, osoo dogongore yoo jechuun xiyyeeffannoo ofirratti taasisuu irraa uumama. Yaada sammuu keessanii jijjiiraa. Waltajjii gubbaa kan baataniif of agarsiisuuf osoo hin ta'in yaada barbaachisoo ta'an namootaaf qooduudhaaf ati ergamaadha. Ergaan kee immoo jechoota kee akka ta'an yaaduun sodaan ofii isaatti akka badu gargaara. Namni hir'ina akka hin qabaanne hin barbaadan. Garuu ergaa haasawaa guutummaan akka biraan geettu barbaadu. Yoo xiyyeeffannoo ofirraa gara ergaa haasawaatti jijjiirte, xiyyeeffannoo namoota hawwatuun ofitti amanamummaan kee akka dabalu si taasisa. Qabxiin inni 7ffaa dogoggoroota uumaman komii malee fudhadhu. Waltajjii irratti yaadni si jalaa baduu danda'a. Maayikiraafooniin si diduu danda'a. Yookiin kompiitara ati yaada kee irratti qindeeffatte istaak si jalaa gochuu danda'a. Wantoonni akkanaa yeroo hedduu ni mudatu. Kanaaf dogongoroota kanneen keessummeessuuf bilchina qabaachuu qabda. Rifachuun dhageeffattoota kee burjaajessa. Rakkinni akkanaa yoo uumaman haasawa keessan itti fufaa. Namoonni nama rakkina keessatti of hin daganne yookiin rakkina keessatti of hin dhoksine baay'ee jaallatu. Baay'ees kabaju. Kabajaa fi jaalalli isaan siif kennan ofitti amanamummaa kee ol guddisuun sodaa si irraa balleessuuf si gargaara. Qabxiin inni 8ffaa dhageeffattoota wajjin walitti hidhamiinsa uumuudha. Haasofni akka oduu raadiyoo yookiin kan TV namni tokko qofa dubbatee irraa bu'uu miti. Namoota hirmaachisaa, gaaffii gaafadhaa. Qabxiin inni 9ffaa namoota isin irra caalan irraa baradhaa. Namoonni sammuu gaarii qaban dogongora isaanii irraa baratu. Beektonni immoo milkaa'ina namoota biroo irraa baratu. Fakkeenyaaf Baaraak Obaamaa, Maartiin Luuter King kanneen kana fakkaatan haasawa isaanii akkaataa itti gaggeessaa turan, jechoota isaanii akkamitti akka itti filataa fi onnee namaa booja'aa turan irraa baradhaa. Nama irraa barachuun dogongora kee irraa barachuu caala waan ta'eef. Qabxiin inni 10ffaa leenjii kan jedhudha. Hundeessaan kubbaaniyyaa Appilii kan ta'e Steve Jobs waggaa waggaadhaan bilbiloota haaraa fi bu'aa teeknooloojii garaagaraa uummataaf yoo beeksisu haasofni isaa baay'ee miidhagaa fi haasaa akka tasaa ta'e fakkaata. Garuu dhugaan jiru haasaa miidhagaa guyyaa tokkoo sana dura dadhabbii leenjii yeroo dheeraatu ture. Haasawa mimmiidhagoo fi hawwatoo ta'an duuba leenjii yeroo dheeraa nuffii tokko malee ta'e hedduutu jira. Akkamitti leenjina yoo jettan har'a irraa kaasaa iskiriiptii barreeffadhaa. Fuullee dura bilbila kaameraa keessanii banuun viidiyoo waraabaa. Iddoo kamitti sochiin qaamaa keessan dadhabe, eessatti jechoonni koo sirrii miti kan jedhu of gulaalaa sirreessaa. Leenjiin sodaa kee balleessuudhaan ofitti amanamummaa akka qabaattu si gargaara. Viidiyoo kana keessatti qabxiilee hedduu ilaalle akkaataa sodaa kee itti hubattu, itti to'attuu fi itti mo'attu. Amma garuu wanti guddaan tokko hafeera. Innis hojiitti hiikuudha. Sodaan waltajjii irratti si qunnamu diina keetii miti. Yoo sodaa kanaaf jilbiiffatte ni to'atamta. Yoo sodaa kana nan mo'adha jettee murteessite guyyaa sana irraa kaasee jireenyi kee ni jijjiirama. Gootummaan sodaa dhabuu miti. Sodaa keessa teessee illee tarkaanfachuudha. Addunyaan haasawa kee barbaada. Seenaa kee dhaga'uu barbaada. Ati immoo dubbachuudhaaf dhalatte.